Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Zamana dur keessa manguddicha ganda isaa keessatti huccuu bareechee hodhu tokkotu ture. Manguddichi kun gurbaa xiqqaa kan akkaan jaalatu tokko wajjin jiraata. Yeroo gara hojii deemu gurbaa xiqqaa kan osoo if jala hin hambisin if jala fuudhee deema. Gurbaan xiqqaan kun baay'ee faxina. Hojii akaakoon isaa hojjetu kanaas sirriitti ilaala, akkasumas huccuu fi jibrii isaaf dhiyeessuun isa gargaara. Guyyaa tokko manguddichi kun gurbaa xiqqaa kana beekumsa addaa isa barsiisuu barbaade. Eegasii muraa huccuu takkaa fuudhee maqasa haaree hojiif itti fayyadamu kan gatii qaaliin biteen huccuu kana suutatti muruu jalqabe. Eega huccuu tana muree raawwateen haala aarri itti dhagahamuun maqasa kana darbee lilmee isaa fudhatee huccuu mure san hodhutti seene. Eega huccuu san hodhee xumuree booda lilmee tana imaamata mataa isaa irra jiru keessa suuqqate. Yeroo kana gurbaan xiqqaan kun akaakoo isaa akkana jedhee gaafateen. Maqasa gatii qaaliin bitte darbitee garuu lilmee gatii xiqqoon bitte tana maaliif imaamata keessa keessee jabeessita? Yeroo kana manguddichi kunis akkana jedhee deebiseef. Yaa ilma kiyya, maqasni gatii qaalii kun huccuu muree addaa baasee muraa xiqqoo faayidaa hin qabne irraa hambise. Garuu lilmeen gatii xiqqoo tan ati arkitu tun huccuu addaa muramte san hunda hodhitee walitti deebiste. Akkaan haareetti huccuu bareedduu tana tolchuus na goote. Kana jechuun garii namaatii jira. Kanuma nama jidduutti hamtuu facaasee nama gargar addaa baasu. Yeroo san isaas bakkuma isaan maltu kaayuu qabda. Akkasuma garii namaatu jira. Kan nama jidduutti toltuu hojjetee kan wal lole hunda walitti araarsee walitti fidu. Nama akkanaa kana ammoo iddoo yookiin kabajaan isaa mataa gubbaa nu taa'uu qabdi. Saniifuu yaa ilma kiyya, nama jidduutti gaarii hojjetee karaa diriiraa irratti nama qajeelchurraa tahi. Xiqqeenyi umurii keetii kun hojii gaarii irraa if duuba sin deebisin je'ee dhaameef. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Viidiyoo seenaalee bohaarsituu fi akkasuma gorsa adda addaa of keessaa qabdu chaanaala Zankii Tube irratti ni argattan. Akkasuma garuu viidiyooleen biraa akka isin bira ga'uuf chaanaala Zankii Tube like, share akkasuma subscribe godhuun nu hordofaa.